الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفيل هي السورة الخامسة بعد المئة في ترتيب المصحف. سورة سورة dhibbaa fi shanirra jirti tartiiba galmee suuraa quraanaa keessatti. والتاسعة عشرة في ترتيب النزول، ترتيب bu'iinsa suuraa quraanaa keessatti ammoo 19ffarra jirti. نزلت بعد سورة الكافرون، سورة كافرون booda buute، وقبل سورة الفلق، سورة فلقيتين duratti buute، أو قريش jedha yookaan suuraa Qureeshii duratti buute, khilaafa jira jechuudha. وهي خمس آيات، آيات isii 25 كلمة، كلمة isii 96 حرفا، qubeen isii ammoo 96. وهي سورة مكية، سورة سورة مكة buute. Kalimaan 20 jedhe kuni 23 jedhe 20 kalima jedhe kun asitti haya maal jedhe suuratul fiil. Kalima. Suuratul fiil suuratu alfiil kalimaan isii 23 كلمة 23 و96 حرفة، qubeen ammoo 96. حدائق الروح والريحان كان نقول ميسجورا. أي ألم ترى، استفهام ديك. ألم ترى كيف فعل ربك؟ ألم ترى كيف فعل ربك، همزة همزة استفهام دينك سيفناتي تقري اللي كيس جرا. أي رؤيا علمية لا بصرية لا متي. طيب، من بين يجو كيف فعل ربك، أك ربين كيدلج يوكا حال ربين كيدلج هم بين يا محمد بأصحاب الفيل، صاحبا أربات تججو، صاحبا أربات جوني ور أربعة يبتدم. ألم يجعل كيدهم في تضليل. Arbi kun bineensa mukaa ta'u waliin ummata gariif ammoo horii manaa ta'ee kan yaabbatan ta'a. Abraha inni jedhan namticha mootii Habashaadhaa ture jechuudha. Biyya Yaman tana moo'ee ture. Isa kanatu Makkaa tana dhaqnee gartee lollee qabanna je'eeti arba yaabbateetti qaceelee jechuudha jamaata isaa waliin. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa amanni sun gaa amata Nabi Muhammad dhalatee jedhanii caamul fiil jedhanii beekamaadha. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akka inni dhaqee beeytii san hin caccabsine. Habashaan tunamtu bar zamana irraa boodaatillee ummata Habashaa kanatu beeytii kana diiguudhaaf ta'a jee Rasuulli, yanquluhaa hajaran hajaran jee, bar dhagaa takka takkaan isaa kanatti beeytii tana fuudhee achi daddarbuu arga jee. Gaaf duraalee xiyyeeffattee jirti. Rabbumaatu waraana isaa kasamiitti hin dhoowwe malee. Gaafa boodaa ammoo dhayxeesuma caccabsitiyyuu. Gaafni sun gaafa arabni diinii gadhiise fakkaatti. Faranjoomu jiran ga'ammaawu dubartii gadi yaasanii saree gartee jabbilee horii godhatanii dubartii meeshaa alaa godhanii gayyaasanii bikka hundatti gad naqanii amma ittuma siiquu jiran duuba faranjummaa tana. Alam tara kayfa hin beyne kayfa fa'ala rabbuka, akka rabbiin kee dalage hin beyne yaa Muhammad, siif himna beeke jechuudha bar, bi ashaabil fiili, warroota arba yaabbatee deemu sanitti, alam yaj'al hin goone godhee jira jechuudha. Kaydahum mala isaanii hin goone, fi tadliilin kasaraa keessatti, hongoo keessatti godhee jira jechuudha duuba. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وأرسل hin ergine عليهم isaan san irratti hin ergine طيرا jechuun allaattii yookaan bararaa, أبابيل jechaan murna murnaan haala taateen, jam'aa jam'aan haala taateen isiin sun ergeetu jira jechuudha. ترميهم بحجارة من سجيل. أبابيل jechuun gartee duuba طيرا أبابيلان kun sifa haalaa miti. Jam'aa jam'aa kataate jennaan. Abaabiila jechaan jam'aa jam'aa kataate, murna murna kataate. Allaattiin sun sifa eenyuti? Sifa xayiraa saniiti. Xayiranii sunuu abaabiila kataate jechuudha. Tarmiihim jechaan isaan san ka darbattu, fi'iliin kunis jumlaan sifa xayirii saniiti. Isaan san ka darbattu kataate isin sun. Isaan san ka darbattu kataate allaattiin sun jechuun. Bixijaaratin dhagooleedhaan. Rabbii waraana fedhe sitti ergaa bar wayi dhabe. Min sijjiilin jechaan horofa gubamaa ta'e irraa ka ta'e, horofa bordota gubamaa ta'e. Maansa gartee ibidda jahannamiitiin gubamee muraan isaa jabeenyi isaa waan ajaa'ibaa jechuudha. Kana فجعلهم كعصف مأكول. Faja'alahum isaan san hin goone godhee jira. Ka'asfin jechaan akka ka'asfin kazar'in jechuun akka faca'aa, ma'akuulin jechuun lammata nyaatamaa ta'e, akka alala dhawamaa ta'e jechuudha. Ma'anaa muraadaa akka faca'aa tokko ka lammata nyaatamaa ta'e jechuun horiin gaa alala dhawa, waan garatti guuran san ol deebisee alala dhawa. Akka alala lammata nyaadhamaa ta'e, akka alalaa jechuudha. Ka'asfin, asfiniin kun waraqu zar'i, baala gartee galabaa yookaan biqilaadhaati. Alladhi yabqa ba'da al-hasaati, galabaa jechuudha. Galabaa bubbeen gartee fuutee, ta'sifu arriyaahu, bubbeen olii gad darbite. Galabaa eega haamanii hafu san. Ka'asfin akka cidiidha yookaan akka galabaa, ma'akuuliin jechuun lammata nyaatamaa ta'e jechuudha. Ka alala gartee beeyladaan dhoytu. Ni hurreeysine, daaraa goone jedha Rabbiin bar. Cafayxee cafayxee butuchitee balleesse jechuudha. Irra ababiilaan tun. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الماعون. سورة الماعون هي السورة سورة قريش، سورة قريش، سورة قريش مكية عند الجمهور. سورة مكة buute jechuudha. هي السورة السادسة بعد المئة في ترتيب المصحف. سورة ترتيبها قلمي قرآن ترت إبافي جار جرت، والتاسعة والعشرون في ترتيب النزول. ترتيب بإنس سورة قرآن كيزت أمو ديدمي سيلفر جرت. نزلت بعد سورة التين، إيجا سورة التين تبوته، وقبل سورة القارعة، سورة قارعات درت بوته. وهي خمس آيات في العدد المكي والمدني والحمصي. آية نسيدا آية شني لكوصر مكة في مدينة في حمصة كيزت، وأربع آيات عند بقية أئمة العدد. آية نسيدا أفري إماما biroo biratti jechuudha. Warra Makkaatiif, Madiinaatiif, warra Himsaa kan ta'in jechuudha. وهي 17 كلمة. Isiin kalimaan isii وهي 17 كلمة، 17، و73 حرفا. Qubeen isii ammoo qubee 73 walgale. سورة قريش، سورة قريش. لإلاف قريش إلافهم، إلافهم كلما ديبه كبودا كما دراسا جبيسا جان. مصدر آلف، إنكم مصدر آلف، آلف جتشوراتي. طيب، ummanni gartee Qureeshii kun godaansa lama qabanii, gama Shaamiitii fi gama gartee godaansa akka gara Yamaniiti. Ganna keessa gara Yamanii godaananii, bona keessa ammoo gara Shaamii godaanan jechuudha. Yeroo godaanan kana daldalallee karaa kanatti ni argamsiifatanii faayidaa argatan. Olii gadi siquun tun bu'aa isaanii fiddi. Li'ilaafi Qureeshin suuraan tun suuraa duraatii walitti hidhamtuudha warri jedhansi jira. Walasahu suura kophaa ofii jirti jennaani. Lamattii li'ilaafi tanaaf achi garas harkisuu fedhanii. طيب لإيلاف قريش إيلافهم والإلاف إما مصدر يوكا مصدر آلف يجرى فدمه آلف يؤلف إلافا هو مؤلف فكاتا آمن يؤمن جتا إيمانا فهو مؤمن كيتوتي آية يوكا سنتر أكنا طيب لإيلاف وأما على قراءة من قرأ إلفهم جتشت ورقة جرا يوكا إلافهم جتشورت يا إما جتشورا أو مصدر لألفة قافصا مصدر ألفاتي وعلى كل كما هي كما سادة برا لإلاف قريش لإلاف قريش لإلاف قريش قريش تناغرتي دوبا متعلق لامتين لإلاف كيس جرتو آكرة متعلقة بقوله تعالى في آخر السورة فليعبدوا كنتر الرات الرجيجرة زجاج كزجرة أمرهم أن يعبدوه لأجل إلافهم قاف كنا وللرا سورة قد أنجلن ججو واني نعم آخر سورة ججورة سورة دوران دبرت وصمتين سورة متنا جمد أما إسي ججو متعلقة بقوله تعالى في آخر السورة فليعبدوا ترى الرأجة لإلاف دراكن فليعبدوا فلدرا كانت ترى الرأجة فليعبدوا رب هذا البيت مالف لإلاف قريش معنى قاب سنة كذا. طيب آية لإلاف قريش والمعنى لتأليف الله لهم أي لتحبيبه لهم جتشو وهما ربين قرتي إسان كان جالتشيسف مال جالتشيسف الرحلتين قدان سلامة والربين إسان جالتشيسف جتشا أي لجعلهم آلفين ومهبين جالتو وان إسان تاسيسف جتشا قدان سلامين waan rabbiin gartee sababa gartee rabbi irra laaffisuutiif sanumaafuu faliyacbudu jechu liilaafi qureeshin qureeshii tana waan jaalachiiseef jecha ilaafihim wahuma rabbiin qureeshii tana jaalachiiseef jecha isaanii laaffisuudhaan rixlata shittaa'i godaansa gannaatii fi wassayfii godaansa bonaa waan rabbiin isaan jaalachiiseef jecha ganna keeysatti gara yamanii godaanuu fi bona keeysatti gara shaamii godaanuu san wahuma rabbiin isaan jaalachiiseef jecha فليعبدوا رب هذا البيت sanumaaf jecha gartee osoo waan biraatu ta'uu baate jalachiisuu kana keessatti gaa rabbiin isaanii laaffisuu jira. Yookaan gartee wama rabbiin li'ilaafi qureeshin waan rabbiin qureeshii tana booharseef jecha ilaafihim wama isaan booharseef jecha rihlata shitaa wasayf godaansa gannaatii fi kabonaasanii waan rabbiin isaan kana booharseef jecha bohartii guddaa isaanii ta'a biyyoota adda addaa deemuun sun bashannana keessa jira. Osoo waan biraa ta'uu baattellee ni'maan biraa haa haftuuyyuu takkitti matanaafuu je faliyacbudu liajli hadi ni'ma haa gabbaranii rabba hadha albeyti rabbiin mana kanaa haa gabbaranii. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ربي mana kanaa mana beeytii kana jechuudha rabbii garte beeytii kana qabu alladhi allaan sanuu at'amahum ka isaan nyaachise min juucin beela jabdurraa ka isaan nyaachise isaanii beelawanii akka malee rakkatan ka beelarraa isaan baase. Lamata nama Rabbiin qananii shukrii lakkaa'eetiin. Ajaa'iba riilaan ati Rabbii sii laaffisee mana tokkoon eessa jiraattee, mana tokkoon achi jiraattee, achi jiraattee achi deemuun sun yeroo tokko Su'uudii dhayxaa, yeroo tokko ammoo Itoophiyaa, yeroo tokko Keeniyaa dhuftaa, ni'imaa beeka. Haaya. Goggodaansi sun deddeemuun tun bashannanaa keessa jira jechuudha. Qalbiin nama gaa olii gad deemuu, waa argaa waa dhagaa siraha godhaa deemti. Riilaan tun nama godaansa deemsa. Godaansa jechuudha. Wa amanum kan nagaa isaan godhe min khawfin jechaan sodarraa sodaatam Abrahaa fa'arraa kan nagaa isaan baase kan silaa beetii san caccabsanii dhaqanii isaan san gabroonfatan. Beela jabduu isaanitti buuse jalaayis kan nagaa isaan baase jedha duuba Rabbiin. Bismillahirrahmanirrahim.